Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nageenyi keessan badhaadhaa. Saalooniin kiyya akkana jiraa. Guys, mana kana yoggaa Gabriel keessa viidiyoo raawwaa ture. Yoggaa kanallee akkasuma baay'ee waraabna yoggaa kana. Amma keessaa baanee jirra. Samuunni keessaa gallakkisnee meeshaatti guutnee jirra. Viidiyoo meeshaa guutuu isiniifin kaayamee chaasaa kiyya kana boodanii. Kalaasiin kun baay'ee bal'aa fi guddaa waan ta'eef kalaas mana hojii goone qacarraa ta'e immoo alhamdulillah manni manuuraan keenya kan jireenyaaf nu ta'u nuuf xumuramee jira itti baanee jira eebballee siyyaama. Innaa amma jiruun akka badaa isinirraa baddee dhugaa dubbatuuf jechuudha. Baay'eellee silaa akka namaa bakka deemu hundatti viidiyoo waraabuu bakka deemu hundatti silaa hin jiraami. Hundaaf vlog jedhee wanti jechuu hin danda'a. Na jabbare guys. Maal akka ta'e hin beeku haga galee kana marraa kana akka galee laayifii na argaa osoo hin taane laayifii kiyya jiraachuu jira. Yeroo miidiyaa irraa kana silaa waan baay'ee waraabee gadhiisanii lakkisee dasna jedha akkas hin jaaladhu bakka oolu bakka bulu. Okay, waan nyaadhu waan hojjedhu guyyaarraa waa hunda yaada doosanii kenne dasna jedha baay'ee waan sin jaaladhuuf garuu bakka yaasee laayif iyya dorku ስለሆነ bakka hundattillee deemte viidiyoo yeroo waraabdu akka dhugaa dubbatu Itoophiyaa keessatti baay'ee hafuurri Itoophiyaa akkuma biyya Arabaatti bakka deemtu hunda viidiyoo waraabdu sanii miti. Namni sin sodaataa nama hojis ooltaa faamilii hojis ooltaa fakkeenya warra keenya deemee viidiyoo waraabnee kan waraabee gadi lakkisne jechuudha isinii galee kanaaf bakka dhugaa dubbatuu fi yoo piroogiraamii gootee akkasitti seeran viidiyoo waraabde malee bakka hunda deemtee viidiyoo waraabuun baay'ee namatti mijatu. Innaa sanumaa viidiyoo waraabullee gadi lakkisuu tiktookarrillee tiktookiyyallee silkiin kiyya ka tiktookaa cabee jijjiiree ture. Silkii san tiktooka silkii biraatirra jijjiiree inni kun immoo siistamni isaa maal ta'e akka cufaa ta'e hin beeku. Onni isaan hojjetu tiktookni isaa vaariyaal hin bahu baay'ee odeessuu qaata dhiisudha silkiin kee kan yuutuuballee already cabee jira kun karaa jawwaa silkii yuutuub abbaa jabootiin gallakkisaa jechuu silkii isaatiin gallakkisa malee kan yuutuuballee walumarratti cabee jechuu silkiin iskiriinii maamman cabsite. Innaa maal sin jechuu barbaade mana keenya keessaa bahee jira kun ammalaa soofaa kanammoo akka walirra nanna'ee jira. Basi aggaadhaanii soofaan kunis addisiidha. Waggaa kana addisii yeroo galu kan dalagame amma immoo majlisa haaraa bifa kanaa tokko hin jiru bifa kanaa tokko isa san jaaladhee kan asumatti gannee isa san xiqqoo saalooniin keenya bal'aa waan ta'eef isa san dabalee hojjechiisuudha. Injiraami kaarii dabalee hojjechiisuu fi akkanaa san jechuu baay'ee jaaladhee baasawee jechuudha. Isa kana immoo namni bitattee illee jiraattee bitatuu ni dandeettan. Okay? Gatii diskaawunti isinii godha faamilii keessa yoo sarpiraayiz gochuu barbaaddan ummaa teessan fa'aa yoo keessattuu maatii fa'aa qabaattan haga galtanii warra keessan kana sarpiraayiz gootan gaafa galtan immoo addisii hojjechiifachuu ni dandeettanii soofaa baay'ee bareedaa fi zamanaawii kan ta'e dhugaa dubbatuuf asumaan bitachuu hin dandeettan isiniin jechuu barbaada. Meeshaalee as keessa jiranillee hedduu kan haarawas dalagamee tijaajila hedduullee jira. Akkasuma warreen eeggachaa jirtan meeshaa keessanillee ani sunuma laalumatti jira meeshaa keessanii naayizaachuu warri mootiyyuu mallaqallee nuuraa qabdan. Ammas ijoolleen tokko kan meeshaan jalaa hafeefaa mallayni isaan nurraa hafuun jira waan baay'ee nama hojjetu jidduu waa baay'ee jiran beeytanii. Inshaallah akkuma qabadhetti isiniif wanni qabannetti isiniif galchina. Ammas warri meeshaa keessa fudhachuu diddanii birrii argatanii meeshaan isinii bitamee jirullee jirtanii birrii keessa fudhaa yookaan meeshaa keessa fudhaa. Meeshaan keessa waggaa ijoollee waggaa gahee jira jechuudha meeshaa isaanii bitamee waggaa hagee jechuudha. Amma isinii agarsiisuu danda'a meeshaa isaanii bitamee gin tana buutee ijoollee tana buutee isaanii dhabamee jira jechuudha waggaa kana baazaarraa meeshaa bitame sanitti. Nah, kelasii kana keessa waan tokko isinitti agarsiisa. Amma fakkeenyaaf inni kunniin jechuudha akkuma arguu jirtan silkiin jalaa callisanillee inni kunniin tijaajila namaati inni kunniin tijaajila namaati akkasumallee kunoo maashinoota kana ammas immoo maashina kunoo isa kana batiraa guddaadha. Akkasuma maashina buna akaawuu
Kunoo maashina buna akaafana. Kunoo argaa jirtan jechuudha. Innaa ammas immoo tuyyuu maal isinitti fakkaate gaayis kidaaniiwwan tokkiffaa anatu itti fayyadamsi jamma ramadaanayyuu kidaaniiwwan ukkaanfamu kanneen jechuun gidira distii miti kidaaniiwwan ukkaanfamu kan qorsanii fa'aa darzanaan baqaan jiraami waa baay'eedha. Xaawaa yookaan saacisitti waan hojjetan kanallee ka'anuu fuudhee itti fayyadame jechuudha. Kanaaf mucattiin sunii maal taate hin beeku nagaa taate nagaa ta'uu baattee rabbi haa beeku yoo dhuftetti birriin kan keessiif gala. Ijoolleen ammallee meeshaa xalabatanii mudannoo garaagaraatiin meeshaa isaanii jiru hin jira birrillee galchanii. ብዙ ነገር አለ akkasuma fakkeenyaaf duulaaba tana na duubatti argitan tana algaa qabdi kun qumsaaxinii kun qumsaaxiniidha kun immoo tuyyuu biffeedha isinii galee innaa algallee qaba kam akka kanaa beeyta jettee sunillee birrii asii qabdaa birrii 20 qabdii kennitee kun siidaa lagame 80 kun meeqa walii galtan sadiin isaa jechuudha ka siidaa lagameeni achi keessaa immoo qabdiin kan kee kisaaraadha jedhee anatu lolee ture sababni illee silkii waan rakkaadhuun qabu gaayis sanii bakka natti qabeessanii haasa'u jirme qoyamee wirra kaayata. Meegaas marratti hirkisaa waliin kana jalaan cabsanuu ardiin balaata. Innaa maasin jechuu barbaadne mucattiin sunillee haati meeshaa kanaa kun meeshaa du'aa mul'atu kanallee isin xalabdee jennaan abbaan manaa isii dura meeshaa fiddanii dhufuu qabdanii meeshaa dhuftanii birrii fiddanii birrii si taraa jennaan abbaan ajajuu meeshaa fidee birrii hin taru jedhee yaani meeshaa dhaqxee kanaan dur waan mudannoo qabuuf inni jechuudha. Meeshaa isaa qabee deemanii mana namaa geessee mana warraa geessee birrii kennuuf diddan jechuudha. Isinii galtee waan akkanaa kana waan mudatee jiruuf qabee meeshaa seechi dhaquurra birriin galee barbaade abbichi meeshaa dhufee kwaalitii isaa laallatee fe'uu wajjin fe'uu ni danda'a jechuudha. Saniif wal dhabdeen uumamtee hedduu isaaniitti birriin si 10,000 bira haftee haati meeshaa kana qabdi 10,000 bichaa kafaltee waan 80,000 waa sadii algaa fi qumsaaxinii fi gurraalee kanneen jechuudha. Biffee. Amma garuu dabalamee gurguramaa namoonni bitachuu barbaadan biyyaans amma wanni hundi guddiidha yeroo san yeroo 100,000ti. Maal isiniin jechuu barbaade meeshaan isii sababa jaarseetii fi sababa isiitii inni garuu hojjetee jira yeroo isaa itti rakasaayyuu dhiyoo gabu amma garuu wanni hundi dabalee jira waan ta'eef namni 300,000 isa fudhachuu barbaadan 20,000 bichaa dabaltanii algaa biffee sanii fi biffee bililleen galaatti gala bililleen achitti itti gala yeroo hundi makiinaa keessanii cawaa waan ta'eef jechuudha. Qumsaaxinii kan warri fudhattanis asumaan dubbisuu dandeettan sadiin isaa 100,000 jechuudha. Innaa waan gara kaan yoo barbaadan immoo warri isii yoo namni fudhattaa jiraatan algallee waan qabuuf qumsaaxinii waan qabuuf tiivistaandii miti tasriihaa irratti dalagachuu hin dandeettan kun tasriihaa fakkeenyaaf tasriihaan biraa kanaa biraati dalagame kun bifa isii fakkaattu gartanii kun bifa isa fakkaatuun gurraacha adii tasriihaa akkana irratti dabalattanii birrii bareedaadhaan fudhachuu hin dandeettanii isin jechuu barbaada asumaan jechuudha. Innaa waa'ee birrii keessaniitiif kaase malee meeshaa viidiyoo guutuu isin hojjedhee gadi isin lakkisa. Innaa warri birrii keessan immoo warree goonee meeshaan keessan tokko dagatamee asii hafuudhaan birriin teessan asii hafte jarjaruu baatte jechuudha. Baqa akka deeynitti qabiidhi sanarratti chigira illoo isin beekaa tokko keessanii maqaa keessanis qabadhee jira osoo abbaan ajabuutu dagatee anatu jira ayizoo achi birrii keessan takka ana isinii deebisa. Ammoo afaan banta taanan tirfii haasofta taanan waasaappiin dhuftee safaaxa taanan jechuudha maannuma ayisa maashimu. Siigalee dogongora hojii keessatti ni uumama hojiin dogongora hin qabne tokko hin jiru. Hojiin hojjettee duniyaa haaratti hatta ibaadaa rabbii dogongora qabdi. Siigaltee ስለዚህ ትርፊና ማሐሴ እናስተናገዱን ትርፊና ታሶፍት ታናፋጤና ባበርባደ ገሩ ሴረና ሐሶይናን አን ኢስን አን ሲገለ ወጂ ካን ፈጀ ተባጀቦቹ ነብያ ነማ ዴሜ ጉባ ፊ ሐዳ ቢያላ ቢዮርማ እንበይን አኒ ቤካ አትጎዱም በቃ ዙራ ሳትን ሚደምተን ዋን ፊከሙ ዮ ብሪስታቴ ብሪ ኬሰ አከ ቀባደ ወሪን ብሪ ኬሰን ቀባደ ግጆኒ ለማ ሰዲሂ ንጅርተኒ
birri keessan sa'aatii isinii galutti akkaawuntii keessan seef godhee isinii dabarsa. Warri kanaan dura meeshaa fudhattanii dogongora garaagaraatiin asitti birri isin hafuu beekaasin. Amma booda fillee na dubbistanii waan kana biraan jettan inni as taa'aa waan abbaa jiru bira badee hanga fedhi isaanuu waliin bu'a malee isaan wal lola malee haqni keessan hin badu. Kana bichaadha. Ammoo jarjartee ammoo wadhanii ammoo fidii waan jettu noo ati feetee ajajattatillee waan ta'eef garuu immoo birriin kan kee wanni bari tokko hin jiru deeyinii godhi seefi godhi. Amma ijoollee hedduuf hin galcha yeroo jettu birrii guddaa yeroo hedduu akkaawuntii irra na seena. Wallaahi birrii yoo dhufe jechuun hin beektan namoonni mana ijaartanillee taatee mana bittanii waa sirreessan mana keessan keessatti birriin akkaawuntii gadi isin dhaabatu Itoophiyaa keessatti malee an takkaan jechuudha. Birrii keessan guyyaa takkatti isin galchee fixuu hin danda'a. Birrii xixiqqoodha. 10,000 wayii. Takka bicha birrii jabduudha. Sanuu 10,000 odoo beeku ani irra dabaleefi. Kooftee firuma maali? San bichaa jechuudha. Xiqqoota isii bichaa jabduudha. Kanaaf birri tun dhaabbanne akkaawuntii irra wallaahi ni seena birri yoosuu ba'a akkaawuntii irraa jechuudha. Ittiin hojjetama waan ta'eef jechuus ni galee akkasii rakkoo jiru dogongora jiru kamillee yoo nallee hubachiistan anillee isa qarqaaruudhaan isinis qarqaaruu ni danda'a. Inni nama dhiira tokkoffaa warra biyya keessaa kana hundi dafee keessa hin keessee hubatu gaayis. Ati waawii guyyaa beellamaa har'a jettee har'a si jalaa hafuu danda'atiin aarta sirriitti bobeetti akkamitti birrii kiyyaadha jechuu dandeetti. Inni guyyaan tun meebii isa biratti waayyoo ta'uu dhabuu dandeetti. Hojii biraatiin biizii waan ta'eef qubaa si qabaachuu dhabuu danda'a fakkeenyaaf jechuudha. Sidaazii bakka akkuma amantanii durumallee halaalarraa waa xalabattan sana obsaatumaan onni jedha. Ana dubbisaa rakkoon qabu animmoo ta'e tokkoon amma faa yeroo bira jiru kana tisiqee miidhamni tana dhageeffadhu jettiin dummaa nasii qabdifaa jedhee siistamiin anamma deemuun naqoo abbaa dhufu. Qayyii qisuma xabadhee yoo abbaa dhufee ni deema. Ani amma yeroo hedduu waa'ee meeshaa irratti akka wal lolleessan garuu faaxee hedduutu sababa meeshaa asitti abbaa jiruuti yeroo hedduu wal lolee faaxee hedduutu na arrabsa jechuudha. Akkasii sana hin dhagahu ka'an. Isiif osoo hin taanaan waan isii sana waan isii agisiin aartusan waan hubadhuuf isa gaafataa oola. Inni illee immoo atillee akkuma jara mutaan nyaattaa fanaan jedhanii galte. Waan baay'ee jira Itoophiyaa keessa galtanii osoo ilaaltanii warri immoo meeshaa namarraa ajajattanillee ifaan jiraachuu dhabuu danda'a. Makiinaan dhabamuu danda'a. Beenzilli dhabamuu danda'a. Butuu nagaraallee. Kana mootuyyuu ati mootu meeshaa keessaan fokkasitti guutee guyyaa beellamaa san eeyidee guyyaa san dhuftee dubbatta. Guyyaa sanii yookaan waan biraatu ta'aa jiru Itoophiyaa keessatti. Yookaan immoo meeshaan keetuu qophaa'uu dhabuu danda'a. Waan garaagaraatu jiru. Silazii hojiin kamullee dogongora hin dhabu. Bichaa dogongora kana keessatti wanni sodaadhuuf wanni akka badattan naqaffaf yoo jiraate haqa keessan akka gara keenya dabaruu hin barbaadu. Ani birrii sana haqa sana tarisaan as fuudhallee fayyadamuu baadhu birrii sun dhuguriin nutti seenuu dandeettis ni galte. Amma inni waan galu kana meeshaan bita malee waan malatti hojii baasuu miti. Meeshaan bita nu kanaa ni miti kan jiraatu. Fakkeenya meeshaa kanarraa deemee zooree birrii nu keessa gara nyaataa dhugaatii kenna keessa seenuu danda'as ni galee. Fuuraa shamarran mana arabaa yoo jedhan immoo nu bicha hubata. Inni irra an hin beeka. Kanaaf naan lafaallabuu waan keessa yeroo hedduu isaan waliin mufataa ooluu naa hojii kana bira gahaa jechuudha wallaahi. Akkasii ani isinii beekaa namoonni hedduu warri biyya keessaa wanni birrii keessan balleessaniif hattaa warri waarraa xalabattanillee dabalee dabilii godhee waan wahii yoo bituu irratti komishinii dabalee ammallee mootiyyuu waan dhassabatee wanti osoo isin garaa nyaanne isin nyaatuuf waan gubaa sanii fi turtii biyya sanii san keessa dhaqee hin laalleef hin argineef nu banneef isin galte. Amma ani natti ulfaata maal akka ta'e hin beeku. Osoo taa'ee nu erge bareen gaddafaa baay'ee na cinqaa turtan jechuun taa'ee waan bittaa waan hojjettan abbaa jiruullee kana qarqaaruu hin danda'a. Gin bakka nama inni hin caa. Waa wayii todoo isin ergame tirfii isinitti dabaladhee deemee waa bitu bakka natti ulfaata maal akka ta'e hin beeku ani. Bakka hin beekan hojiin kamuu anillee sa'aatii sii kenneeti dhugaadha. Sa'aatiin kiyyaallee mallaqa kiyyuma tahee keessa kiyya naayyanni waan akkasiitan. Isin ergamee fabrii isin irra dabaladhee hin caa bakka faraallu እንደዛ አይነት ስራ hojii akkasii ammallee osoo ta'e anasittis osoo hojii hojjedhee asumaan abbaa jiruu takka qarqaaraa akka inni hojjetuuf yoo viidiyoo dalagee fi maal jedhee kastamara fidee fi yookaan immoo
jedhe malee ani hojii kana ergamanii waa bitanii waa dabalatanii kan wallaahi hin danda'u. Qalbii garaa hin dandeenye. Garuu suuqa mana banee iraase warra biyya alaatti irraa sottara warra biyya keessatti irra illee taarrafee warra biyya hundarraa taarrafee fudhadheerra na wayyaadha. Akkasii kana maaltu kana godha beektanii moonyii ta'eetii miti yookaan mul'uma gara laaftuu ta'eetii miti waan biyya arabaa sana birrii biyya arabaa sana akka itti fiddan sana waan keessa tureef bakka waan miira sana hubadhuuf bicha bakka mana arabaa keessa dadhabdee miilli si'ii tahee fuulli si'ii tahee qaamni si jijjiiramee fuulli si jijjiiramee bakka maroo dhufee sima nyaatee bakka kun waan na keessa jiruuf bakka hin danda'u. Gara isin fiddanii waan beekuuf birrisan jechuudha isinii galtee akkasii gara kaaniin hunduma keenya rabbi haqa namaa nu haa eegu warri keessa as jiru kan hin beekne yoo jiraattan waasaappanna dubbisaa kan hin beekne jechuudha. Kan beeku immoo akkuma beekutti isaa miti anarratti dhiisa. Jarjartanii mootuu hin jiraa miina akkana hin dararille illee marraa galee kana ji'a 5 fixee kana keessatti waa'ee manaati. Manuuraa keenya jechuudha kan amma kana hojiidhaaf gallakkisnee jirra. Innaa manuuraa san waa baay'ee jira gaayis mana feetu ijaarii feetu bitii waa wahiitu bakka birrii irratti harkaadhuma sababa saniif ture ammallee viidiyoolee hojjetuufis natti hin tolle bakka iraasee nuuroo yeroo kun callisee jechuudha isinii galtee gaayis. Akkasii silaa osoo yuutuub hojjedhanaa faayidimu odeessuun tun faayidaadha. Xiqqaatullee doolaara na haasabdi isinii galee ji'a takka keessatti xiqqaatee doolaara baay'ee jedha. Innaa gin immoo bakka tasgabbii barbaada. Buxxee biizuuf godhuu waan hin barbaanneef tasgabbiin ji'a 4 kana bakka taragagga'ee jireenya akkasii dhandhama si ilaalee jiraachuu jira jechuudha. Odda biyya arabaa deeme amma gizee tana kan jireenyi hundeen gadi qabee ilaalee jiraataa jiru. Wallaahi innaa akkasii. Sumaaniyyuu isinitti uqqadhisaa xiqqoo ችግር የለውም። አንድ ሲጀመር ኖርማል ኢትዮጵያ ገሌ ውቅን ኪየ ኖርማሊ ኪሎ 5 bu'ee jira. ኪሎ 5 irra ማከ ሙሽኪል አም እንዶ ጃቶ ፎቶ ቻኑ ቱሬ jira 5 tana ችግር የለውም ቀነሱን ከ bareeda እና akkasii ijoolleen biyya arabaa arteellee nageenyi isin haa ga'u jecha xalabachuu barbaaddan yoo jiraate xalabachuu dandeessanii orderii kiyyallee akkuma itti fufee jira hojjechuu jira. Ijoollee Suudii jirtanillee Makkaa, Madiinaa, Riyaadiin waan barbaadde yoo jiraate xalabachuu dandeessanii ijoolleen Kwaataar jirtanillee guutuu meeshaa hunduma isaanii qaba. Akkuma gaarii dalagachaa jira. Alhamdulillah maal isiniin jechuu barbaada gaayis. Osoo meeshaa hayii bira hin jiraanne meeshaan kee gurguramee dhuma. Alhamdulillah osoo meeshaa kee viidiyoo waraabee gadi lakkisan osoo liivii seenee taabtaabii fi koottaa seenaa bitadhaa hin kadhanne meeshaan keenyarraa dhuma dhugaa dubbatuuf galata rabbii riski rabbi namaa banu jedhee yaada. Kastamarumaan kan viidiyoon kee kan biraa tiktookiin kee ogguramee kan jiru jechuudha isinii galee. ግን እየሰራው ነው አልহামዱሊላህ ሪዝቂ ረቢ ሲበን ምንም ሲጥጭፉ እንጅሩ ስለዚህ ያለኝ እንቀበምሻው እንዳማለ ጀቹዳ ጠለበቹ ገንዲሰን አማለ ከአባ ጀቡሌ ሶፋ አረቢያ መጅሊስ እማ አላከና እንጅራ ክላስን ብረል ቪዲዮስ ኒገልጃ የሸንጉቱዳ ሰፋ መጀላሉ ገልችኔ አረቢያ መጅሊስ ፋፍ በከ ጎዱ በርባኔቲ እና አጀጀቹ ገንዲሰን namoonni hedduun ajajachaa jirta warra ajajattan illee galatooma kastamara keenya ta'uuf ulfaadha. Rabbiin isinillee nullee jidduu keenya rabbiin nu haa eegu. Haqa keenya nurraa nu haa eegu. Duniyaan gabaabdha gaayis. Isin haqa xiqqoon isinirraa argannu kun akiraa boruutiif nuuf hin taatu isinii galtee. Naa warra gammadee nurraa fe'atee deemu rabbi isin haa taasisanii bexaam na saqqaana dhugaa dubbatuuf. Jechuun bakka osoo hunduu namni waa xalabatu gammachuun asii deemee dasta jedha. ግን subhanallah wama wahii dogongorriin uumamaa gootan. Engadamma beektuu bira dhaabadhee meeshaa asii qacinaati bira dhaabadhee meeshaa xiqqaa kan makiinaan tokko guutuu meeshaa asii asii bahee jechuudha. Akkasumatti taayimii xiqqoodhaaf sababa taayimii xiqqoo garuu sababa musiitti kennaa miti. Gin wama xiqqoodhaan mastaawwatiin meeshaa asii hafe. Hagarraa mastaawwatiin sun hin deemneef yookaan karaan rakkoo yookaan obboleessi dhufee mana dhaba yookaan hagarraa mastoota isii murame akkasumatti taa'aa jechuudha. Na mineenja eeydefillee miti rabbumaa namarraa haa eegu malee eeydefillee miti. Takka amma qulfii as jira. Koomediin argaa gamaa gamana amma bakka hin tasaaqa gaayisan gaafa irra ka'ee deemuun deeman jedhee yaadee ture. Akka carraa tasa ka'ee deemelleedha iidarratti.
Amma saniifillee isillee adda aarti. Waa wayiitu hanqata bakka yoo ni nagar jechuudha. Isinillee meeshaa keessan yeroo asii bahu sana sirriitti jechuudha jala bu'aatii hordofaa. Okkee gizeedhaan birrii isallee xumuraa fi bakka meeshaa keessan hordofii godha. Innaa bakka wannuma hojii kana dogongora hin dhabne. Dogongorri hin jiraata. Achi keessa immoo haqa walii cabsuun baay'ee badaa. Dogongorri tasa uumamuun sirra tasni galee. Meeshaan asitti dagatame dhaquu danda'a. Manni ergaa fi mannaaraa deemee Adama ergee Adamarraa dheeraan erga. Rakkoon qabu inshaallah rabbi alaafisu. Nama Adamatti ergu santu Adamatti hin deebiin malee ni erga. ብዙ ነገር waa baay'een warra kastamara haaraa fuudhuu caalaa kastamara duraan asii ajajatanii meeshaa isaanii as jara gammachiisuu irra xaaraasanii jedhan wallaahi laazim keessi kiyya jechuudha. Inni illee akkasuma. Yookaan qulfii fa'aa asii hafaa bara. Meeshaan hundi deemee yookaan qulfii fa'aa tasuma. Kuma namatti akkuma taatetti. Innaa hojiin dogongora hin dhabu. Fusxum namni qulqullaa'aan hin jiru. Qulqullaa'e rabbiin tokkochi. Akkasii rabbi walirraa nu haa eebbisniin jecha. Beekumaan dheeressee haasa'ee as keessatti namni hajaatti qabaatu jiraachuu danda'a waan ta'eef warri kaastamara keenya ta'anillee sumaanaa dhaggeeffatanii oduu xiyyeetanallee akkasii piis nagaan naa turaa viidiyoo kanneen waraabee isiniif postota kanneen takka waraabee isiniif postota. Warri meeshaa as keessaa qabdan illee achuma meeshaa keessan laallattan.